محمد بن عبد الله. أما بعد، بسم الله. قاعدة نورانية حرف حروف الحجاء المفردة كيس جرة. الدرس الأول الحروف الهجاء المفردة. برنوت جلقبا جتشودا. الحروف حرفي يوكاو قبي الهجاء المفردة، قبي هجائي، قبي لغة عربي مفردة يچون تكا تكا انت قبا قبا قبئي دابتو جتشو. هايا جلقبني سي ألف ألف جنيك أرانا بوجني سي أول دابتي. ألف نتون بوجا ulee yookaan ol dhaabattuu qabdi. Alif jechaan afaanuma keessa dubbifamti. Isiin sagaleessituudha. Sagalee harfi biraatii taati. Afaan keessatti dubbifamna. Haya baa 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 jennaa. Baan ammoo harfii lamarraa ijaaramee, harfiin duraa baa mataa isaatii, lammaffaan alif, alif reefuu jennu san baadhaaf sagalee ta'ee baa akka baan jedhuuf isa qarqaara jechuudha. Bakki inni irraa bahu ammoo hidhii keenya lamaan walitti qadaadnee, walitti cufnee, afaan keenya walitti cufnee achi baa jennee baafna jechuudha. Walitti hin deebifnu. Baa baa jenna. Harfii hidhiiti, inni hidhiidhaan dubbifama. Makrajni isaa hidhiidha. Ka biraa ka itti aanu taa taa taa. Qubeen taa qubee bocaan baadhaan wal fakkaatu, tuqaa lama gubbaa irraa qaba, baan takka jalaa qaba, tuqaa lama gubbaa irraa qaba. Qubee taan kun qubee caafii arrabaa jedhama. Caafii arrabaatitti dubbifnaa. Qubee lamarraa ijaaramee taa fi alif, alif reefuu jennu san taadhaaf sagalee ta'ee taa isii godhe jechuudha. Mucjama harfi tuqaa lama gubbaa irraa qaba. Bocni isii baadhaa wal fakkaataa. Bakki itti dubbifamu makrajni isaa caafii fiinxa qaccee arrabaa jechuudha. Qaccee arraba keenyaa kana erga ilkaan gubbaatitti ol maxxansinee taa taa jenna afaan bannee jechuudha. Afaan keenya adda xiqqoo bannee taa taa jenna. Haya ka itti aanu ammoo qubee saadha. Saan qubee bocaan baa fi taadhaan wal fakkaatanii, wanni inni irraa ijaarame qubee lama, saa fi alifaa. Inni qubee mucjam jedhama. Dootii yookaan tuqaa yookaan cuftii sadi gubbaa irraa qaba, boca baa fi taa qabaatee. Bakki inni itti dubbifame caafii yookaan fiinxa yookaan qacceen arrabaa ilkaan gubbaa ilkaan lamaan jidduu seentee saa saa ilkaan gubbaa jechuudha. Ilkaan gubbaa caafiidhaan tuqee saa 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 jenna. Akkasitti dubbifna inshaallah. Ka itti aanu harfiin biraa boca addaa seennee, bocni kun qubee jiim jedhama. Jiimiin kun bocni isaa sarara dalgaa fi korboo tokko akkana jedhama, boca kana qaba. Inni mucjama yookiin ciftii takka gara jalaatii qaba. Qubee sadi irraa ijaarama. Jiim, yaa, miim. Jiim jiim. Makrajni isaa, makrajni jiimii walakkaa arrabaati. Walakkaa arrabaati. Qubee walakkaa arrabaa jedhama. Akkas jechuun bakkuma walakkaa arrabaa irraa jalqaba jechuu, achii ka'a jechuu. Jiim jenna. Walakkaan arraba keenyaa kun gubbatti gubbaa gubbaatti ol maxxanee jiim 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 jedhee dhumarratti miimiintu walitti cufti hidhii keenya jechuudha. Jiim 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 jenna jechuudha. Haya ka itti aanu ammoo ka isaan jiimiin bocaan wal fakkaatu, ka homaa hin qabne, dootii wayii waa takka hin qabne, ka qubee lamarraa ijaaramu haa fi alif. Alif reefuu jenne san haadhaa sagalee ta'aa fi haa qubee jedhamu. Haa Haa, haa. Haan kuni harfii qoonqooti yookaan kokkeeti. Kokkee garamii jennaan walakkaa kokkee. Walakkaa kokkee, walakkaa kokkee kennaa bakka waa xiqqoo namarraa as bahan nama tokko tokko wanni wayii ala ala kanaan mul'atu san walakkaa sanii ba'a. Akka inni itti dubbifamu haa, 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 haa jedhamaa. Ka itti aanu haa. Haan haadhaa fi jiimiin wal fakkaata bocaan. Bakki inni irraa bahu ammoo haa irra gadii kokkee, kokkee keenya gara gadii bakka haa fi ayn irraa argamtu irraa gara gadii gara laaftuu gadii kanatti gadi bu'a. Inni sagalee furdaa qaba. Ha, haa, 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 haa jenna jechuudha. Haa irraa xiqqoo hafuuraa fi bishaan dabaleetti jiidhinsa dabalatee baha jechuudha. Haa, haa jenna. Kan itti aanu immoo boca biraati. Daal, daal. Daaliin kun harfii sadiirraa ijaarama. Daal mataa isaa, alif ka isa sagaleessu, laam ka akka hudhaatitti irra dhaabatu daal jenna. Bakka reefu taa itti dubbifne sanitti dubbifne. Taa, daal, taa, daal, taa, daal. Daa kana irra bal'aa arrabaatiin hin goonu. Caafima arrabaa qofa ergaan tuqnee qal'isuuf jechuudha. Yoo ammoo arraba keenya furdifne, arraba keenya maddii lamaanitti yoo bal'ifne nu jalaa baaditti jijjiiramuuf ta'a yookaan harfii biraatitti jijjiirama. Kanaafuu daal takkumaan tuqxi pooyinti matakkaan arrabni erga olii tuqaa daal jenna jechuudha. Kan itti aanu ka bocaan daalii wal fakkaatu zaal, zaal, zaal. Dootii takka gubbaarraa qaba. Daal homaan qabu. Bakki inni irraa dubbifamu bakka reefu saa itti dubbifne ka erga caafii arraba keenyaa ilkaan gubbaatiin xiqqoo tuqnee zaal, saa, zaal, saa, zaal jenna. Kan itti aanu ammoo qubee biraati. Raa. Qubeen kun qubee furdaallee qal'aallee wayita garii furdatu wayita garii qal'atuudha. Maqaan isaa raa jedhama. Alifaa fi raa irraa ijaarame. Raa, raa, raa. Qaccee ilkaaniitti dubbifama. Qaccee arrabaa jechuudha. Qaccee arrabaati. Qaccee arrabaa raa, raa ergatti ol maxxanee erga osoo hin ta'in erga ilkaan duraatitti gara gubbaatitti ol maxxanee raa jedhama. In furdatallee wayita garii ni qal'ata sanitti dhufna inshaallah. Zaa bocaan wal fakkaatanii raa fi zaan. Zaa, zaa, zaa. Zaan kun ammoo bakki inni irraa itti bahu bakkuma caafii arrabaati. Caafiin arrabaa laakiin ilkaan lamaan illee wal tuqee zaa jedhama sautiin isaa. Kan itti aanu siinii, siinii fi zaan bakka takkaa baati. Siin, siin, siin. Hafuuratu gadi ba'a ilkaan walitti cufamee eegasii wal gadhiisa. Siin, siin jedhamee eegasii illee cufamaa. Qubee sadii irraa ijaaramaa. Muhmalaadha inni homaa hin qabu. Siin, yaa, nuuniin irraa ijaarame. Inni ammoo dootii homaa hin qabu. Siin jennee dubbifna. Kan itti aanu ammoo shiin, siiniin wal fakkaata sautii innu bocaan ammoo dootii sadii yookiin tuqaa sadii qaba gubbaarraa. Shiin kun ammoo bakka reefuu jiim itti dubbifamu dubbifama. Walakkaan arrabaa, walakkaan arraba kennaatiin dubbifama. Shiin, shiin, shiin jedhama. Haa, kan itti aanu ammoo qubee furdaadha. Maqaan isaa soode, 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 soode. Inni bakka zaa fi siin itti dubbifamtu laakiin akka jara afaan keenya dalgan diriiru soode illulu mataa xiqqoo isii sagaleen hin baati. Soode dhumarratti qalqalaa qaba inni hollata sautiin isaa. Soode, Saade jennaa. Ka itti aanullee bocaan isaa wal fakkaataa, dootii takka gubbaa irraa qaba. Maqaan isaa daade, daade, daade. Cinaa arrabaatitti, cinaa arrabaatitti dubbifamaa, gara tokkotti bahaa, cinatti bahaa sautiin isaa. Ammallee akkuma saadii san xiqqoo hollannaa qaba, vaayibireeshinii qalqalaa jedhama dhuma irratti jechuudha. Daade, daade, daade jennee dubbifnaa. Insha Allah asuma dhaabnaa. Rabbi isin irraa jaalatu, rabbi barakaa isin haa godhu. Baarakallahu. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu.